Nagaha har'a duba wanni nu as baanee fi dhimma cimaa tokko, dhimma cimaa jechuun silaaftuu yoomillee rakkoon harkumaa nu qabdi, rakkoo isin jabaattu silaaftuu uummata keenya walumatti iyyanna. Kanaaf wanti nu irra dhufnee fi uummata keenya ka Oromoo ka biyya keessa jiru rakkoo sababa hongee bonaatiin beelaa dhiibuun dararamaa akka turan walumaan beenna. Fakkeenyaaf naannoo Baaleetii, naannoo Boronaatii fi Wallaggaaf akkas rakkoo irra akka turan hin beenna. Haa ta'u malee garuu uummanni keenya rakkoo walirratti hin dhiisu. Oromoon waliif birmataa, walumaaf birmachaa, waliif sagalee ta'aa, waan qabnu wal bira dhaabbachaa illee turree biyya keessaa alallee jechuudha. Har'a immoo wanti nu as baaneef rakkoo uummanni Oromoo Gujiillee akkasuma rakkoo hongeetu akkumaa qabdi. Rakkoo hongee bonaa qofa osoo hin ta'in uummata Oromoo Gujii kana hongee waraanaa kan mootummaa irra labse waggaa 4 kana takka nagaan arganne, bahanii nagaan galuu hin dandeenye. Maqaa Shanee jedhu kanarra kahaniitiin maquma kanaan abbaa fi ilma, dubartii ulfaa akkasitti walirratti manuma baasanii Shanee deeggartan jechuudhaan ajjeesaa turanii. Sanirratti immoo Shaneetu nyaata jedhaniitiin fakkeenyaaf waan akka fichaa jalaa gubanii, qonna isaan qotatanii silaa ittiin jiraatan kana jalaa guban. Maaliif jennaan Shaneetti fayyadamaa, Shanee nyaataa maqaa jedhuun jalaa gubanii, mana isaanii immoo irraa gubanii, uummanni kun waan silaa qotanii nyaatan achirraa argatanii nyaatan kaan maqaa Shaneetiin jalaa gubanii, mana isaan keessa galan irraa gubanii, mee maaliin jiraatan? Achi immoo horii silaaftuu namni baadiyyaallee taanaan jechuu horii qabu horii gabaa geessee gurgurata, waan saniin ilmaan isaanii sagalee nyaataan bitanii, kaan immoo midhaan qaban midhaan kana qotanii baasanii magaalaa geessanii gurguratanii, ka aananiif horii qaban akkasuma dhadhaa fi aanan geessanii gurguratanii kanaan ifin jireessanii ilmaan hin guddifatan jechuudha. Kan ammoo akka hin goone sochiin tokko homaatu hin jiru Gujii keessa waggaa 4 kana jechuudha. Maaliif yoo ati gabaa deemtee gurgurte, oo Shanee qallabda jedhaniini waan inni gurgure kan hundarraa fudhatan. Yookaan immoo magaalaa deemuun hin jiru, achumatti manaa bahuun hin jiru. Sababa kanaan bonilleen hammaatee horiilleen dhumuu eegalee, horiilleen dhumuu jalqabe.